ملكينا ما سفكت ولي ربي سامي ملكي سو شيخ كينا شريات لفت إسان بيكا واتسال لكان ديماني دعوا قدان لفت بيك والله أونلاين إمتيان قالوا هاتوا مالي الحمد لله دين كان أول انجراجون هاي أنا ما قمتيس نمني دين ملكتين ليدو مجرى كقبايا دين وخضر ملك ليدو مجرى كبكاري مسلمين كرأي علمي منطقة أصول كرأي والله وخضر ملكيتني أكا وان تكا وان دقيني تجروا له الدو مجرى أغتي تنا ربي نور ركايري أنقلقلا غنما يا ربي تناتا نمسيسين جدي ربي كي يا غلطة غلطة مران والله ربي غلطة تيريات غلطة كي زوان كيس ربي هادوبت أني وان تككنا كان اللي جنين جدو ربي وان كيس هادوبت شيء كي سبحان الله ألا أنبئكم بخير أعمالكم ربي أكبر رسولك نجدنا عليه الصلاة والسلام ربي كتير وروت هدونا ما ربي كل ليسه نمني سطوري سنجرو ربي بركاسي هاغودو ربي بركاسي هاغودو جيني رو بيلي أستيني أنا ما أصلي كي يواي تدامت يو كان هيم تنتاتي أستاذ ويونا هيم تواي تدامت دمي تولي أصلي أتمنى هيمتا أنا هيم ما بان سامي يا دكتور وان ستامت أمانة سينجدا وان بيتل آتاتو قرة أعيني ربي سر باسسا دسي وأمرا أني سمرا ربي سر كتسا أولاي رب أفتين درا كسين قدين أن تكون مواد للرأي والله قرانا نياتي دائم تسو تكاسر رتلي بالبلا كيلي هندب الموسن يا أكي سمرا جنتا سياتاتو أتيو هاتي كجيل تنبي ست كجيلا إلما ست كجيلا انتلا ست كجيلا ويبو ربي الله شيكا كينا شيريات سكاي إلمو سندوران باسين سربتي وانا كسيس وانا أليفة برسيفت لا دكتور أصلي يا أسمع تقول لي دبلو أنا دبي إذني دبسة يا لا ما دبي دورتي جتشسان اللي سيد لا سيدا بلا يعني يا ما كان لا ما أنا أوبسي ميتنا سيدا بلا أواجه أنا بعد تاتي وايف سنينجر أنا ما تقول بداري سايد إجوما نما إراسي جري غاي سوفيا بقى جلا فرتورو بقى namni keenya adufumarraa beeka duraani waggaa 5 dura diree nuti viidiyoo faa waraabnu maal jennu namni abzaanyaa anafa maraataa ta'e namni ani amma lafatti nama salaamata gaafachuu yoo salfadha waan biraa miti namni manumatti viidiyoo laalamiree waliin beeynu namu ijoollee ollaa wajji gannu qabu guyyaa waggaa tokko faa waliin argine jira kilaasii keessa akkasii miti maaliif isiniin jedhe ammaani duraan gaafuma xiqqaa barnoota giddii seene warri gara qaraatiin naariyaa hangillee warri natumu qaraatii dhaqaa gillee achii gale ima baradha yoo sargiin jiru faa halkan gillee isaan rafan dhokadheetinii sheboo kana deema halkan kaasilleen gillee jiru hin deema bakka hundatti argama carraan olii gadi maalagachuu sun deddeemeetiniin amma nama hundaan wal barachuu yoo godhuufillee anaa dadhabu malee faamilii kiyyaa miti oromoon biraatu kana beeyne rakkoonatti himachuu yoo danda'e furuu fi yoo dadhabe hawaasatti ibsuu san ga'e maa inni baalagummaa kiyya ka duraanii sani maaliif jedhe abbeeraa obboleeffaazarii sheeka dubartiin salaannirraa waan nyaatu ganama ratu obboleessa isaatu jira amma ka isin warra durriyya jettanii kana duraan bara dargii shiftaa jedhaniini mataa kana filee deema inni immoo na jaalata naa kenni narratti yaagilleen na tumu wallolan jedhee galee tanaafi ilmoo yoo argatani amma yoo tiyya amma arma bira waan ani wannoo jedhuu kaameratti mul'atti malee mana keessatti warri amma sheekonnillee gaaf daa'ima namuu daaraa haadhaa taphataatuma guddate ammallee ijoolleen amma kashee karoo betu kun odeen gadda hin taphata viidiyoo miseenjaraa walii bilbillee ima taphata ilmi sheekallee mana keessatti abba mabbee uduma dhalanne haasa'u jalqabe kanaaf
Ijoolleen barumsa hundaa yoo baratte karaa gaarii isii ta'u itti yoo himte firiidamii yoo guddatte lafa hin baddu ilaalchuma jedhu malee quraana illee taate kun ustaaza fa'aattu quufuu dileetiniin araboota biratti qaraati viidiyoon isiin qaqqaraatullee hin jira namni ka isiin dabiraa qofa homa arguuf na dhibe malee firiidamii biyya faranjii kana deemaa jirrallee warri kennaa nutumaa nu guddiseetiniin hin qajeelle maal goraa tuma jecha maaf malee ijoollee ta'ulee warri guddisaa jirullee hin qaba biyyallee ta'u hin bahin baay'ee jira ta'eeruma geetti jira takkitti tana qofaa miti hin yaadinaa haafizul quraanii qaban ijoollee guguddoo qabatan ageetu jechumaaf garamaan fuudha. Ila takka isinii wanni ibsuu barbaade seenaan akkana dubbiin hin dhiisanuu ta'ee jira asliin bara asliin duraanuma asliidha bara maqaan isaa aslii wanni inni dalagu aslii fataa haa jettu mucayyoon dhiisa isaan dhufe neeto si seesse qoyisi rabbuma ol na darbe kaa dubbii tana ayyaduuf ol dhufe bara sheeka kiyya shee ibsaani waa'ee daa'imattii tanaa dhugaadha abbaa jechi amma shee ibsaan jedhe gara siimiti gara amma maal marataa ho'i bira jiru jeetti Bata jara namal jettani si muutii gataa jennee bara kasaa jirra namni sila kama fayyaan qabne ol seenaa sila akkam jenna bata jara na maal jettanam lakkuno gara jira ama sheekaan roobee fataadha bara amma mee kanaan hin maraateettani ama sheekaan roobeeti amma ila shee ibsaa kiyya ibsa wanni isinii ibsuu barbaade fardi tana se'ee abbaan tana yaade fardi tana yaade akkana lafaan wal gaanii jiran akkas amma tashee ibsaan jedhaaran ilmoo akkasii qabaan kuni ija namaa afoonaa qabaadha malee isiin ballagdee wanni haraama irratti ta'e kun guddisa bada jechoo miti ila aslii kiyya akka itti nafaamtu waan tanaanis hima jedha siinillee manatti ammoo ajaa'ibaa yoo nama dhaqeetiin jedhe daamattiin tun jalbaaba fiddee minxaafii fiddee na bira teettee baabaa sheeriyaad jettee baabaa guddaa jettee yoo amma laayibii irraan argite dhuftuudhaan jetti daamattii wallaahi waan tokko isinii maammaatii isaa kanan beeku ture yeroo dheeraa na'aa mucayyoon takka dhibamtee mucayyoo sanii quraana qara inaan jedhan takkaa biyya kana nama qara hin beeku anillee guyyaa san kabiirumti argan hin qarabu hin dhaqu safaruma akkasiin sodaadhaan ishee qaasim arbaa irra sodaadha ishee ibsaan beektanii hin beeka sababa san sodaadhaa abbaanillee nutti dhiisa waan akkanaa kanan beektanii yeroo dheeraa achi ijoollee mucattiitti qaraarru tana waliin dhufan daamattiillee qabataniiti daamattii tana qabatanii dhufanii odoma ijoollee taanitti qaraanu bar warra asliitii naan jennaan atta asliin warra akkana imaana qabu warra akkana quraana qareeru fuudheeraa je akkatti quraana qaraan subhaanallah bar wirtutti baratanii jamaa kennaa naan jedhe amma ahmad na waliin jira daamattiillee nu bara barataa turtee achii gara biraa kaayanii gara guddisaatitti waan akkasiititu jira atillee asliin kiyya ta amma abboonni kan kee hangaffan kan kee siidhaamaaru maal innini ija namaa dura jechoon malee wanni wayii itti wajjabee miti tan akkasi qabadhu atillee isinillee jazaa rabbi isinii haa deebu waan gaariin haadhaamtanii fi namni nama jaalatu haadhaama nama kaan akkasumatti tannashee dhiisa ammaan du'aa imarra jirra darsii irra turree ustaaza Nashaata wanti takkatti nani maashaallah daa'ima tanaada dargu maashaallah jedhu malee biran tanwa ana malee tuba beeka fataa qacar kabasii miti dubbinti sheekaa roobeellee waan loluun qabaa baran fataa qacar masharii miti ila ijoollee teena maashaallah daa'imattiin tuni ta akkasitti badhe baatuumi jechaaf jedheen malee abbaan akka itti guddisu tarbiyaa ilmoo fi bashannaan illee jira. An hubadhe isin hubadhe bara nama hubachiise. Asli hubadhu jechaaf siin jedhan. Waan jaalatuuf malee kadiraa useenee fataa jechaasanii miti dubbiin fataa hin barbaannu. Teen naabar hin dhiifnuyyuu maal fataa hin bakkee haa taphattu tapha yoom dhoorginen.
ilmooteen ammallee rabbi ija irraan waa qabu jenna maal asliin hin argate malee barra talasi komandooti maal taata yaaki kanallee wannan jedhina itti fufaa dhiifama naa godhaa الله كوفي أكمل تسيرنا كان أستاذ لا إله إلا الله أي إن شاء الله جزاك الله خير شيخ روبي Ustaazni waan deemaniif bara sheeka an aynu haqqun waan jedhan saniif deemanii ija لا جزاك الله خير yaa bara nama sammaan amma afaan kana waan kanan dubbadha jedhu dubbatte maal jettan mata yaran alaynu haqqun maal jetta tamma nama iji haqa geekaaru ija namaa jala baay'ee isaa dubbattee haasa'ee jetta nama ija namaa jala achiru qabi takkaa jaallatti namni ijaan argee jira namni ijaan arge takkaamee argee jee dubbadhu Sodaa taanu. صدات هارو جلال الشيخ روبي دكتور أسلين Osoo hin dhalatin ayfoonii gaafate dhukkee sirraa haraa dhiisii asilii bareedaa ko. maashaallah maashaallah جزاك الله خير maashaallah wasiyaafuudha obbo rabbi wasiyaafuudha godhaaf الدنيا rabbi تيجي sitti haa شيخ روبي شبكة قبي Sheekaa shabakaan qabuun. يا مسكينة والله أبو يحيى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما لنك كرس جلا والنجروي Abu Yahya biri video leen jaki yaare tasalinu ay ba me sheikh wallahi sin jalanna rabbi شيخ روبي أيه تبى كرك شيخ أكمل تنجاه أنا جرت وكمان أنا جرت أسير والله أصلي دعائي كذا ترى كنومان ما أقول جتنيت Jaartii lammataa itti fuunaan haa jiran immoo biyya baqaa jira takkitti tanaa dadhabee ofirraa hari'uu edaa jira. وانغرا يا دي ما يقول لك قلت جرا أنجرت سواء مكرر لته نمرة لته كتر ما لي لجت Maa sheekaa roobe galgala irraa galtii kiyya dhufee arbaa wotoluutu nuun jedha bar. Waan araba asawa kiyyamaa fuutanii jira asawa maa namarraa fuutan asawa maa namarraa fuutanii jedhan asawaan jiru jira namaan jettan asawaan jiru jaa أنه أصلا لما برز يسنتو لما بيبر maal jettan mata jala nama asawaan jiru nama sheekaa roobe amma asawaan jiru jaa bara ما لول ترى سمناتري يو قلت نمني قلت ما جت ما لول ترى ما لول تقوي ولا لول ترى مالي يا مناترين تنامي ما جدا والله مناترين تاكا تيساني تنامي تي هوجا چيفمتي تي تبري دبا كيسا سديتا ما ديبي تنامي جمع تيسان تبري دي دما ديبي تدبا كيسا أنتو ريانا بتبتت لا وجه چیف ani manatiri taito no mdarrago manatiri kana yo argita duga dubatu enya min dazano makamba lakino ila la muti gata abu ya sere ga wala sere akaba jamu maka shekaro betin birri dolara dibbalaman hojjasifam dolara dibbalaman maka shekaro betin jira dolara dibbalaman dolara kuma wajja chief dolara kuma wajja chief dama birri didama debi gorattani sun haka dubbatu na wayyan abu ya dibba kesa didama debi gorattani masfarara ma barbaji la kan أما إثيوبيا دولار رجرمو سعودي ريال رجرا أستاذ ريال السعودي جرا وان سنين جد وانا ما دبي أما هكذا بناتي كيسا لا والله شبكة يسيكا بي شيخ روبي لا isiniti ma la fetantiya barum safata ko wali kenina shariati yabaga botan kenitani la feti yabaga botan kenitani abba kenna walo baharu bareda من كيسن من كيسن akkanuma namni kenna fataa jedha jechuun bareeduma jettan ilma aslii kiyyaatiin illee fataa itti haa jechuun dhugama garuu dhugaadha namni marti islaamni marti ilaalu viidiyoo saba hedduu laalu kan waan jira ijji namaatun illee haquma ilmaan aslii ilmaan kiyya ilmaan keessan ana garraa mucaa kiyya iyyuu kaayifoon nagaa fate shaalii mul'ise malee ilman mul'ifne wallahi mul'ifne jaartii xiyyaa nam takkaa garraa hin garre wallahi hin garre warri ollaatu guyyaa sadi bicha arge wallahi hin garre sheeriyaati wallahi hin garre maaliifu aleen waan kun jaan ijatu waan ingala tuuta tanan beeytan isin tuuta nan beeytan dama magaala maroobee kana keessa hoo deemnu bara duubaan suuraa gaafadhu sheekaa roobe waa isin gaafadhu jaartii tiyaa namin argina jettan
jaartii tiyya namni argine urga gaafa dhalatteeti ishikii keessa jirti moo maal hojjattee guddatteerti. amma asliin gaafii kana na gaafate asliin jaartii tiyya namuun argine jennaan isin argitanii naan jedhe zaakiroo kiyya kan hin argin zaakireessaan dhalate hafuura qulqulluudha zaakir hafuura qulqulluudha kan hin argin akkami dhalate zaakir maal jettan mata yara na gaafii akkana akkami gaafata isinoo argitee naan jedhe jaartii tiyya isinoo argitanii hafuura qulqulluudha Ishikiin guddatte isin daa'immarraa kaatee ishikiin guddatte moo eessa guddatte? Anuma biratti kabaja argattee na bira wayita geettu kabajaa itti godhe. Maaliif jennaan sheekonni jaartiin jabeessanii jedhan sheekonni jaartiin jabeessan. Yeroo dura abbaan kabajaan hin guddifne jecha. Durallee kabajaa sanyii kabajaa irraa fuudhee na bira geennaan taaftee kabajaa dabalate. Durallee kabajaa qabdii sanyii kabajaa irraa argamte anillee sanyii kabajaa laalee irraa fuudhee eegana na bira geetteellee kabajaa argattee sheekonni jaartiin jabeeffatti akka killeetti qabatti jechaan dhugaadha yoo killeen gadi buuteen cabdi killeen abbatu ammootiin hin qabata seeraan qabachuun barbaachisa. Ijji namaa tun garana yoo laalteen ta'u anumaa magaalaa keessa deemu namni suuraa duubaan kaasa. Kaduraa dhiisaa suuraa duubaan kaasa. Amma dhiisaa qile isin gata amma silaa jechi keessan kun qile isin gata amma dhiisaa amma yookaan mun kidoo sottaalleen miidiyaa fayyadamne warri sottaa miidiyaa ka fayyadamu jira amma dhiisaa. Awwa waan goonu lafee dhantii yaa buyyaa yaa kiyya rabbiin ammoo bakka jirtan sanitti achumatti ammootiin duniyaallee rabbi isinitti haa haru. Manaazirii ishee karoo beekanallee gaaf tokko hin bitatta wallaahi gaafa rabbi jedheen bitatta. Hakuma himoo gaafa rabbi jedheen bitattan. Karoo beesi waan manaazirii kanarraa bu'aa. Abu Yahyaa qofaa mi nama hedduu. Manaazirii irraa bu'aa jira maal taatan. Bara waan jedhutu. Abu Yahyaa nama kaayanii barama isin godhadhaan fataa jiran Abu Yahyaa nama kaayanii ta'uufi. Namni 800 waan nutti muhidan jedhee isin jalate yaa isin waan manaazirii hasoftanii bada. Warree dafataa wal godhuun bareeduma jedha. Mee Bilaal Ooroo kan jala taa'u kana shurraabii diimaa kana rabbi muraada isaa haa guutu. Muraada isaa haa guutu jedha. Amiin rabbi muraada isaa haa guutu. Yaa rabbi muraada isaa haa guutu. Maali qoy doktora maaliif yaada jijjiirachiiftanis. Mana isaa banatee nama aalima hedduu achitti ammootiin aalimni hedduun afaan baafatu. Nama rakkataan hedduun biratti ammootiin hin qarqaaramu. Nama yoo wayita war qarqaarsisullee hubannoodhaan qarqaarsisu. Masjidallee yoo ta'e uma fedhallee haa ta'u hubannoodhaan hubatee wanni kun rakkina dhugaati jedhee akkasitti ammoo nama qarqaarsisu. Dhugaa dubbachuu wayya. Namni waa jedhatanii illee duuba abbaa miizaana galchitan miizaana irra galchitaniif dhiisaa keessaa baya. Nama khayrii dalagatu tokko khayrii irratti jabeessaa. Namni wal jabeessaa wal utubaa deemuun bareeda. Shekiriyaatii keenyaa dhaggeeffataa garana dabarsanii achi caqafachuu jechuun abbaa keenya laala. Na dura ilmiillee karaan. Ilmiillee na caalan. Sinniin illee na caalan. As nama kaayanii nama dubbisii maaliifi ilmi rabbii himta qaala rasuulullaahi qaala Allahu azza wa jalla jettaaf. Ilmi rabbii nama keessatti beeka. Haa ta'u namni wal kabajee bootaa walii kennuun bareeda. Barumsallee namni akka itti fudhatu haala bashannanaatiif jenneeti. Wal bohaarsaa walii kennuudha. Dhugaa wallaahi ani nama bohaarsuuf ufillee bohaarsuu jaaladha. Jiruu cinqaa seentee amma namni ammootiin hin garagara wallaahi. Magaalama tana keessattuu namni gariin kiraa ammootiin waan kafalatu dadhabee sii gala ganama bahee ammoo birrii 40 birrii 50 dalagatee sanirraa roobni roobee namni ammoo cinqaa ta'e kana keessatti yooma cinqaa himaa oolle anamma jaawaytii kanatti amma xiqqofataa jechuudha barbaada. Sini galee amma yooma cinqaa himuun illee akkasitti fataa waldaa barumsa walii kennuu bareeda namni akkasitti namarraa fudhata lafeedhaan xiyya saniif jennee wallaalleetii miti. Wayita waan qalbiillee dubbannu wallaalleetii miti namni keenya keessatti haa bohaaruuf achi keessa barumsa namaa kennuuf achi keessa du'aayiillee kadhannee ammootiin wal biraa kaana imimmaan buufnee siigala jabaa ofii abba jabeeffata wal jabeeffataa deemuun barbaachisa. Nuti har'a nama hin dhabne beekaa hin dhabne hayyuu hin dhabne nama hedduu qabna. Garuu beekaa kenna ammoo beekuun barbaachisa. Ka Arsii jiruutu kenna, ka Jimma jiruutu kenna, ka Harargee jiruutu kenna. Wal jabeessu. Kabaalee bichaa dubbatee kabaalee jala deemos. ilma aslii karee fuujetta san rabbi haa guddisuuf. Rabbi haa guddisuuf. Ilma aslii karee jetta san rabbi haa guddisuuf. Amiin jedhaaf rabbi haa guddisuuf. Ijoollee bakka geetu rabbi haa guddisuuf. Ijoollee abbaa taru rabbi haa guddisuuf. Isinuu ilma abbaa taru jettaniimi ilma kiyya zaakirii kiyya amma kana taruu barbaadam. Namni qaraallee beeke ami akkanumatti ilaalee ijarraa beeke. Wayi abbaa caala beektan. In qaraa jaa zaakiriin kiyya turkiitti qaraasifan. Haa qara'u. Ilma keessan irraa fayyadamtan. Aalima haa ta'u. Bakka an deeme yoo deeme bakka kana bu'ee haa qaraashu.
beekaan hedduun qabrii jira, hayyuun hedduun qabrii jira, ulamaa'iin hedduun qabrii jiran dabran. Kaafe ammoo kamaafe kanaan mana ijaaran. Beekaa hedduu qabna, hayyuu beekaa, ulamaa'ee hedduu qabna. Kana jala deemuun barbaachisaadha. Bootaallee walii kennuun barbaachisaa. Baga bootaa walii kennitanii. Beekii toy keessa jira, namni ammoo koofiyaa godhatee bichaa miti. Beekiin isin argitan kun ilmii qaba. Siigala. Ishee ibsaan ammoo ajjira ilmii qaban. Bilaal Ooroo hayyuu keessanii beekaa keessani. Sheek Riyaad mataan isaanii biyya baqaa keessa jiraachuu waliin isin waliin ta'anii isin waliin kolfanii ijoollee qaban, ilmaan qaban, kan itti fuudhan qaban, kan itti heerumsiisan qaban, akka ijoolleetti isin waliin ta'anii isin waliin kolanii barumsa isin kana jechuun kun nama diinii keessatti illee ifaajee qabe duraan qara'an. Way ta'aniin dhalatiin ilmii keessa jiran har'a nu waliin ta'anii kolfanii akkanatti haasa'uun osoo yeroo ammootiin yeroo gubuu osoo hin ta'in isin waliin yeroo namni ammootiin yeroo namaa widdi isinii gala. Yaada namni tokko yoo namni tokkollee naan qajeele jechaa fi namni namallee yoo naan qajeele ilmi rabbii hime hadiisa rabbii hime alayhi salaatu wassalaam akka jirtan kanaa fi akka gubbaa jirtan kanaa fi akka jala jirtanii rabbi isin haa milkeessu. Nashaata qaba wallahi amiin jedhu mirqaanaan sii godhe waan sana dhageesse. Amiin amma dhageette. Amiin wallahi billahi mirqaana qaba. Amiin qaamni kiyyallee das na jedhee akka wayii mirqaanaan isinii godhaa jira akka jala jirtu. Akkana waayin akkana laata. namni dhiira taatan viidiyoo baajee. Namni dhiira taatan viidiyoo rasma. Namni dhiira taatan. Diinii nabii kennaan jaaladha baran garuu. Wallahi numa jaaladha. Diinii nabii kennaa. Amiin. Alayhi salaatu wassalaam hin jaaladha. Akka jala jirtanii akka gubbaa jirtanii rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Wallahi yoo billahi rabbi isin haa milkeessu. Gurgurata keessatti rabbi isin haa eegu. Waan gurgurattu keessatti waan bittu keessatti rabbi isin haa eegu. Kana jeemee ati kadhadhu tana kadhattee. Zaalimuma irratti kadhataa oollaa ufundee nu garuu waan gurgurannuu fi waan bitannu keessatti illee nama ofee rabbi nu haa godhu. Dhadhaa gurgurannu keessatti, zayitii gurgurannu keessatti wallaahi dhuga. Nama meeqatu dhadhaa waa itti dabalee beeyta. Nama hedduu sukkaara waa itti dabalee beeyta. Tamma kanam gurgurannu keessatti wallaahi billaahi malee namni gurgurataa jira. Wallaahi billaahi kiyya caalaa malee gartaati. Meeshaa ikispaayerdii ammoo meeqa gurguranne beeytaati. Namni ikispaayerdii beeku ikispaayerdeetii ilaalee bitata. Meeshaa ikispaayerdeetii namatti gurgurtee nama meeqa baasaan bittee ammoo torban sireerra Bilaal marii waqtiin itti ergaa kaameraa cufe Bilaal. Wallaahi billaahi. Nama hedduu meeqa ammootiin ikispaayerdii itti gurgurattee torban sireerra ciisee baasaadhaan akkanatti azaa ta'aa jira. Kana mara rabbi nu haa dhiisu. Wallaahi billaahi kana mara rabbi nu haa dhiisu. Waan aananii keenya san illee. Aanan gaafa ammootiin akka sa'arraa ilmame yoo sibira ga'u ka sa'arraa ilme illee waa itti dabala. Kasuuqii ammoo irraa bitellee waa itti dabala. Atiin ammootiin hin kaan irraa fuutellee itti dabala. Gaafa buna bira ga'e inni aananu malkii aananii bitate. Wallaahi billaahi bitate. Fitanne ati rabbii jee. Malkii aananii bitate. Sa'a keessaa ilmu waa itti qicee suuqitti tarakkaba. Kasuuqii illee ammootiin waa itti dabalee kaanitti kenna. Gaafa ati ammootiin aanan jettee bitattee ammootiin wayi biraan galattu makraji. Malkii aananii bitate wallaahi billaahi. Katti jirti. Kadaimallee wallaahi billaahi daimi kiyya qulqullu akka gaabura keessaa bu'een jira jedhe wallaahi waan zayit ammootiin sukkaaratti naqee dhadhaallee akkasi shiigalaati amma ka xeefillee akkasi ka qamadiillee akkasi zaappaa jee qamadii kana ammootiin qamadii ingirgaadaa fi qamadii kaan itti naqe wallaahi akkatti nama nyaachisaa jirtu ati rabbu mannoo Ayona kabri jala jirta bokoyne wallahi bokoyne kabri jala jirta akka qamadii ati nu nyaachifteef akka ati xeefii nu nyaachifteef akka ati xeefii nu nyaachifteef akka ati qamadii nu nyaachifteef kabri jala jirta zaappaa jette itti dhaytee ingirgaada kana ka wallahi sakkaraan deebiin sammuu kennaa ammoo bal'ate mara ingirgaada sanoo itti dabale sammuun namaa ammoo shiri jedhaa beektan ingirgaada rabbi shirnuun godhii wallahi kadhatti dabalte wallahi akka nama sakkaree nama beeka sakkarsitee taphu ingirgaadatti dabaltee qamadii zaappaa jettee gurguratte qulqulluu jettee Urayu warri sun as keessaa jiru see'u. wallahi rabbi nu baasi bokoka garaa irraallee rabbi nu baasi hadoota sammuu irraallee rabbi nu baasi gatti gurguranne ati namni qamadii qulqulluu akkuma ammoo rangaltee namni gurguratu jira hin bittee reen bittee qamadii bitettee boo zaappaa goote walitti maytee kun illee kaana walitti makee qamadii gannaaf kaan walitti maytee ingirgaada kaan itti bittee itti naytee akkatti sammuu namaa ammootiin hin hadochite kan xeefiillee ammoo waa meeqa itti naytee ammootiin hin garaa namaa beshita waa meeqa mar'imaa wal jala dabarsite xeefiillee waa hedduu itti naytee waa meeqa dalayin akka dalagaa kennaatiif samii rabbi nutti hin roobe amma gadaa qamadiin geettee ammoo namni hin nyaanna jedhe kanatti amma kaleellee rooba har'allee rooba qamadii tana namni sagantaa irra saganteeffate martuu ka cidhaallee ka heerumsiisullee ka fuudhullee rabbi afaaniin si ga'ee si harkaa dhabamsiisee maa jireenyi magaalaa fi ammoo jireenyi baadiyyaallee ammoo wanni rarra'u waan lafaa bahu kanatti si galaati
Haalummaan keenya mootiin akkam siigala tamma wannummaan hin jedhu kun siigala ka cidhaallee ka du'aallee cidha keessatti akkamii du'a keessatti akkamii cidha akkamitti baafanna du'a akkamitti baafan namni gariin ciin isaa ammoo dibbee yoo dhahamin hin ta'u siigala jippaaziin halkan ammoo sadii yoo irratti hin sirbamin hin ta'u miinzee ammootiin hin kiinnoo sadii qaba afur qaba dubartii intala gaafa gadi baasan kiinnootiin caakkatti ammoo beelloo uffisanii achi baasanii makiidhaadhaan jaartii isaa nama maran nyaachisa dhiirri afran abbaan nama tokkoo kennee bar nama sinnaati hidheetti kenne afranuu ima nyaachifti badheetti baaftee happy birthday jettee nyaachifti kinoo keeki ima nyaatti kaan jalallee afaan qabu kaan jalallee qalama yoo jette qalama dibata yoo jette dibata qalama yoo jette akka waan bor magaalaa qalamni hin seennetti dibatti akka waan bor magaalaa qalamni hin seennetti dibatti wallahi haga abbaa wallaalu takkatti sila zeeyituu tiyya sila aamina matiyyaa haga jiru takka sila aamina matiyya sila zeeyitu matiyyaa haga jiru takka dibattee wallaalchiftee gadi baa maal jetta tam akka waan bor magaalaa qalamni hin seennetti dibatti amma akkanatti seenne am kun kaanii qababbalee miizee jedhanii harka keessa kinoo dubartiin afur dhiirri afur waliin dannasaa deema dugda duuba yootu miinzeen lamaa waliin dannaste kaan taraa eeganiif bee rabbubaa jedhi ittalli miinzee sun rabbubaa jedhi ajnabaa mi namticha sanii akkatti abbaan banne wallaahi walee qababbalee akkanatti sirbaa deeman sirba zamanaa kana gajabaa kuu yoo taru kaantu dannasaa dhufu akkatti itti dannafame abboo intala ammootiin abbaan mucaa takkichaa kenne ammootiin itti wal taranii maan kaan nyaachisan keeki achi bahanii caakkaa keessatti sultaaniin nyaachisa hasanitti tara kadiiritti tara abdura'uufitti tara akkana nyaachisa konuma afaan jala qabattisi maal jettatam rabbiin waa sirreessu yaa wallahi banni rabbiin waa sirreessu akka mallee ban rabbi haala kenna beekan afaan qabatti ustaaza hunda jala ma afaan qabatti maal jettaas wallahi billahi gadaa duraanii dubartii wayta manaa baatu heetoo dhuydee akkasitti boottee warrillee itti boohee ardaan itti boohee abbatti boottee haadhatti boottee gaafa gadi baasan fardarratti qiddii qaban ammoo imimmaan buuftee warri itti boohee gadaa tana ta'amma gadi baatu maastikaa nyaataatiin maastikaa nyaataa baati wallahi billahi maastikaa nyaataa baati wallahi ai sheekha roobe taa godhe akkas wallahi manuma itti dhaytu warra soddaatu akka waan beeytu wal naasu wallahi mana gurbaa akka waan warra duraan beeytu wal naasu beektee wallahi lammaa addaadhaa barsiifatu lammaa addaa barattee jirti bar wallahi wallahi mucuu jenni adda wallahi rabbi nu haalii ani bay assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na beetu tara eega dubbachuu barbaadesi na beetu tara eega tura sheekha roobe tura leeti ko itu baina biba baina bo baina tuma buba maali asli bira dattaniiti masnaa wasulaasa jedhee sheekaaroo bee naqaraasise jedhee jaartii irratti telefoonuu fiiga.